الشمار كفوني أكمل تنخاب جمتوتا في جالة تمتوتا ماتي وان هليف مالتي ميديا خبي خيسا خنبيان الاتسنية سجنتا كينيا هردوفتن كن كوبي أدا سمنا أبلي وان كينا مقالة مكاتي هدماني سرنا سمنا جنرال كمال قلتي أورتي شرا دينات هدماني شميز الرهي كماني قويا الرئيسان سمتشود أفبولي دل الدنياتي كان أرقمنو أكسما كسمني هدون إسان سمتشود أفي كان أست أرقمني دا خلتي مانمي موسى شيكو غازيتيسا يرود إرادة مطنو قدّاك أبنا كسم مطنو أبنا قدّات إنجران إسا وجين سجنتا خناجة جيسنا ما جبتن جلكبا ميديان هليف جدّاو با غلطومي هيدر كنا هليفين دفون كوني دبيج مادا هندي كنا ميديا برارتي سبيكنا كوني فوندرا ديمنا بالشنا قدّنا جولين كنا تجرتو كان جتشو بربادة يرو جلكباتي فانرجف كان أفجده موسى شيكو وجولين تمسيس سيكو مندو أفسون تاني أكسيكو مندو أسيت أرجمون كون أرهدو أكبون في أكسان اللي حاملين ساني أولكو كتايسو وجولين كيو دعاء ولد تاسمني خاو دعاء ولد كافن وجدوا بنويني وجولين كون مسين سيكو مندو أفسون تاني مسين سرادولي أبسو إرتوراني مسين ستيفيلي أبسو إرتوراني أمالي تيفيلي هارا ببنامن تيفيلي كينيا كما قالت أودن دينيو مسين سكانيني مسين أستاذها مسين سته حيوتا خيودي كان فلسي متن خيودي قدان فلسي متن هندا هو كتسر إجسر اللالني وجولين كونين كان حواسك إنه كأب كبين ساني رابوك هندا سانيتو مسين سهنداتي وجولين كونين كان رتمو ديبان غير ميدياتي اللي غير نموت بيبكم اللي وانت كسكسي مياد خنا كم تبسط مياتي يعني كجدو بربادو ayanu jalatti walitti qabamne mana mariisi komando haa ta'u malee ijoollee kana hirmaannaan isaanii akka amantaatis ta'e akka sabummaattis ta'e waan hawaasa keenya fayyadu hunda keessatti warra gahee guddaa taphateedha nu hundinuu ni beekna kanaaf gaheen isaan taphatan sun wanni nu jara godhuu dandeenyu guyyaa kana nullee akka isaan saba wajjin dhaabatan sanitti nullee gadi baanee wajjin haa dhaabannu Simannaa kana qofatti dubbiin hin dhaabatu miidiyaa irra warri jirtan hundinuu miidiyaan keenya ka Oromoo ka Musliimoota kun ka amantaa biraallee hundinuu dhimma kana xiyyeeffannaan kennamuuf maali xiyyeeffannaa hawaasummaa wal bira dhaabachuu ummata kana deebisaniitiin dhaabu gara mootummaanis tahe gara dhaabbilee qarqarsaatiinis tahe ijoollee kanniin bira dhaabachuu qabnaa deebisneetiin ijaaruu qabnaa biyya sanitti deebisuu hin dandeenyu garuu waan biyya sanitti isaan yaada ofii guuttachuudhaaf itti dadhabaa turan sani asitti bakka isaanii akka gahuu fi dandeenyu hundi kennayyuu keessattuu ustaazonni keenya kaaka ustaaz Raayyaa fa'a social mediaadhaan silaalaa turre yeroo waan kana dubbattee ijoolleen kunniin bira dhaabatamuu qaba jette kuwwan illee ustaazonni kuwwan warriin dhaabbilee qarqaarsaatii fi aktivistoonni warri miidiyaa dhimma kana xiyyeeffannoo kennitanii fi ijoollee kanniin akka gargaartan nullee akka waldaa diiyaaspooraa Oromiyaatitti illee akka mana mariisi koomandootitti illee waan nurraa barbaachisu dirqama keenya hin baanaa kanuma waliin harka wal qabanneetiin dubbii kana itti haadee itti aanseetiin amma halkan keessaa sa'aatii 9 fi homa jirra halkan keessa jechaadha barii dura booletti argamna ji'a hajjii keessa yeroo kabajamaa lafa kabajamtuu keessatti warra saba keenya xiqqeesse ijoollee teennaa ta hojjetattee bultu akkaataa namni biyya kana itti deemu nu hundinuu ni beekna dubbiin kun dubbii xiqqaadhaa miti baay'ee yaachisaa fi guddaa saba Oromoo hunda gahuu waan qabuuf miidiyaa kabareejii akka argatullee yaalii goonee turre kaasitti argame Hiliifi kanaafi amma simannaa irratti argamna bu'anii jiranii keessa jiranii haga isaan gadi bahanii fi dhaabannee eegutti jirra carraa kan argachuudhaaf heedarii wajjin asitti wal garree kanuma isiniin jechuu barbaada.
galatuma egaan kan sagantaa keenya guyyaa har'aa halkan qixxee akka sa'a biyya keenyaatti sa'aatii 7tti as dhufne amma sa'aatii 8tiif cinaarra jirra. Obboleewwan keenya kan bu'anii boolee keessatti argaman isaan simannaa hayyoonni keenya gurguddaan kan akka Brigeedar Jeneraal Kamal Galchuullee as jira waan ta'eef isaallee dubbisnaa yaada ijoollee kan illee fudhanna waan ta'eef keessummoota irraalee nama dubbisnu qabna ammallee nu wajjin turaan afiratinna. Yaa'u kan inni asitti argame ijoollee keenya jechuudhaan biyya Saawudii Arabiyaatti obboleessa ofii shira walitti xaxee ijoollee miskiina maatii ofii gargaaruudhaaf biyya ambaa irratti jiraataa jiranu haala nama gaddisiisuun goota ofii jabeeffachuuf goota ofii hamleetti ta'uuf goota ofii fageenyaan beekanu suuraadhaan beekanu qaamaan argachuudhaaf waan nama ajaa'ibu daa'ima mana ijoolleetti kennatanii daa'ima kana naa eegaa jedhanii ijoollee deeman fa'itu jiran goota ofii Birgaader Jeneraal Hajii Kamal Galchuu simachuudhaaf yookaan immoo sagantaa qophaa'e irratti hamlee ta'uudhaaf jajjabeessuudhaaf bakka deeman irratti poolisiitti waamanii qabsiisanii no problem kan jarri dhufanii biyya ofii dhufanii eessayyuu hin deemne nutis immoo nama hayyuu ofii jeneraala ofii hajii ofii kabajachuudhaaf dhaqee qabame akka gootaati gootaa oli kanaafuu gootota keenya simachuudhaaf dhufne kanaaf bakka kana irratti jechuudhaan argamuu kootiinis hedduu jechuudhaan akka Oromoo tokkottis hedduu gammadeera. Namoonni immoo jechuudhaan obboleewwan keenya jechuudhaan shiratti xaxxanii qabsiiftan riskii jaraa hin nyaattanu amma ijoolleen kun qabamanii dhufaniif bakka jaraa ijoolleen qabsiisanii sun hin fayyadamanu. Rabbiin biraa bilaash lammii ofii biraa bilaash. Egaa uummata keenya biyya ambaa ka jira shira gamaa gamanaan itti xaxanii isaanii karaa dhugaatiif deemu waan hin taane irra yaadanii qabamanii amma nu ba'anii dhufu jiran qabbana keessa dhaabbannee sa'a kanaan kan isaan eegu jirruuf waan isaan godhan san waan sirrii waan ta'eef ni dhufu jiranii ni simannaa waan isaan fedhanillee ni goonaa wanni guddaan nu bira ga'uudha. Baga galan biyya abbaa isaaniitti biyya ormaan qayoom jiraatanii mitiiwu haanuu dhufanii waan hunda ni goonaaf. Galatooma ijoolleen jedhanii ammas ni baga nagaa hawaasni dubbisnee gara waan ta'eef kota alta kasin difama kan daawwattoota keenya jeneraala keenya gaafii eessaan akka jalqaban beeku maaliif jennaan shirrii xaxamee fi wanti dalagame makkarraa jalqabee hanga guyyaa har'aatti halkan qorra keessa bultanii osoo dhaabbattanii osoo dadhabee hin fanne jettan halkan guutuu as bultanii gammaa turtanii haasaa isaa akka eegaltanii illee hin beeku mee hangumatee gabaabsaati daawwattoota keenya hedduun wajjin dhamaatiin jira waan ta'eef isaaniif dhaamsanii dabarsaa. Bareeda hiree kan naaf hin dhugeettiif galatoomi bakka akkuma jette bakki irraa jalqaban nama dhiba. Hunda yu asbulun ken dadhabu isaan guyyaa meeqa mana hidhaatitti biyya namaatitti rakkachaa bakka waa irra ciisan osoo hin qabaatin bakka oowwaasanitti waan nyaataniif dhugan odoo akka garaa isaaniitti argatin guyyaa kan torbaan kana guutuu mana hidhaatitti dabarsan hedduu ulfaataadha. Teenna halkan tanaa homaan qabdu isaan rakkoo guddaa dabarsanii dhufanii rakkoon kun kan isaan mudate agartanii jirtu. Nama ofii simachuun nama ofiitiin dhufanii nagaa jechuun ana galu jechuun ana dhufu jechuun aadaa ummataatillee kun kabajamuudha qaba. Mootummaan biyya sanii odoo isin seeraan asin jiraattanii jedhee rakkoo tokko irra hin geessin namni kee mootummaan keessi tiksuu odoo qabu biyya kamittuu jechuudha. Hojjettoonni caasaa mootummaadhaa lammii isaanii akka buddeena barbaacha biyya namaatitti rakkatanii jireenya maatii isaanii jijjiiruudhaaf jireenya ofii jijjiiruudhaaf biyya namaatiin rakkatanii jiraatan silaa odoo taate karaa fedhanii nu haa dhaqanii akkamitti qaama seeraa tokko akka isaan ta'an jireenyi hamaan naannoo san jiru akkamitti isaan irraa salphatee akka jiraataa seeraa biyya sanii akkaataa isaan ta'uu ittiin danda'an qaamni silaa isaan gargaaru malee karaa intaaneen daba kana isaan irratti dalaguun baay'ee na gaddisiisee jira. Wanti isaan yaadan hamaa ta'uu
namatti agarsiisaa jechuudha. Odoo ijoolleen tun akka tasaa hangaabsan achi jiraadhe har'a tarii hedduun isaanii lubbuun hin jiraatan ta'a. Maaliif waraanni mootummaadhaa qaama garaagaraatirraa waliin bahee akkuma qophii isaan waan san eegalaniin waan kana to'achuudhaaf dhossaadhaan qophii godhaa akka ture waraanni mataa isaanii himanii jiru. Dirqamni isaanii kennamellee akka waan namni achi keessa wal ga'e kun mootummaa Itoophiyaa garagalchuudhaaf achitti mari'achaa jiru. Kanaaf horii walitti qabaa jiru godhameeti itti himame. Kanaaf harki kun harka namoota dhuunfaadhaa yookiin namootnummaan hammeennaaf ol ka'anii godhan hin fakkaatu. Kun baay'ee nu gaddisiisee jira, nu qaanfachiises jira biyya namaatitti. Kun rakkoo biyya keessatti uummanni keenya keessa jiru mallattoo isaati jechuudha. Bahar gama dabarteellee biyya namaallee taate rakkoo kana keessa hin baane rakkoo keessaa bahuudhaaf maal gochuu akka qabnu uummanni keenya hin beeka. Yoo maal goone akka bilisummaa guutuullee argannu biyya keessattis ta'e biyya ambaatitti akka kabajamuu qabnu uummanni keenya hubachaa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf wanti ta'e karaa tokko waan nama gaddisiisuu ta'es hammeenni dalagame uummata keenya tokkoomsee jira, hamilsiisee jira, akka walii dhukkubsatu godhee jira. Eenyu maaliidhaan akka uummata kanatti deemaa jiru sirriitti hubatanii jiran waan ta'eef bifa lama qabaa jechuudha. Isaan miidhamuu itti gaddinus miidhamuun isaanii garuu tokkummaa, jaalala, walii birmachuu, wal kabaja uummata keessatti uumuun immoo nuuf injifannoodha. Warri amma rakkoo kana keessaa bahee lafa haadha isaanii, abbaa isaanii, biyya isaaniitti deebi'an baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Warri hafellee akka dhufaa jiru qophiin gara kamisaatitti qophaa'aa akka jiran odeeffannoo qaba. Isaanis nagaan biyya isaaniitti deebi'u. Uummanni keenyallee wajjin dhaabbate erga wanti kun uumame wajjin rakkachaa jiran hundumtuu ijoolleen nagaan biyya isaanii waan galteef baga gammadanii hedduu galatoomaa isaaniin jechuu barbaada. Galatoomaa jecha jeneraal ijoolleen kunniin kaleessa rakkoof rakkisaa maatii isaanii fira isaanii biyya isaanii dadhabaniitiin biyya isaanii irraa deemanii achitti illee jiruu isaanii osoo hin fooyyeffannee jiruu lammiitiin jedhanii uummata keenya qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqee qarqaraa turanii ragaalee hedduu as guruu dandeenya ustaazawwan sheekawwan namoota gurguddaa hayyoota biyyaa hundan simatanii hundan keessummeessanii raadiyoo qabsoo hawaasa musliimaa hawaasa oromoo irratti gaggeessaa dura raadiyoo TV hunda cinaa dhaabbatanii kallattii miidiyaa ta'ee kallattii raadiyootiin ta'ee televezyiinii garaagaraa ijoollee kana sappoortiin goone haga ammaa waa takka hin goone hireen ijoollee tanaa hoo maal ta'uu qaba akkamii silaa deemuu qaban ijoolleen hamma nagaan baay'inni kunniin dhufanii as ga'anii ammallee manatti hafamuu ammallee akka duraan baratan karaa baharaatiin qurxummii keessa bahara keessa qaxxaamuranii garas deemamuu maal ta'uu qabame ijoolleen tunniin nama. Egaa isaan dhugaa dubbachuudhaaf mallattoo qabsoo mallattoo gootummaati saba kanaaf kata'anii jiranii bakka hayyamni hin jirretti bakka rakkoon akkasii irra ga'uu itti beekanitti kabaja eenyummaa isaaniitiif jecha waan kana godhani wanti kun immoo isaan irra ga'ee jira. Uummanni keenya isaanii birmachuudha qaba. Ammallee tattaaffiin godhamaa jiru nama jajjabeessu jira. Wanta qabatamaan lafa ga'eellee jiraachuu baatu. Kana booda ijoolleen tun deeggarsa hawaasaa barbaadde. Deeggarsa mootummaa ifa barbaadde. Mootummaan rakkoo uumuu duwwaa osoo hin taane qaama falaalle ta'uudha qaba. Yeroo lammiin kiyya jedhee bulcha jedhee laalu kun rakkoo akkasii isaanis ta'e kabiraatii irra ga'u gargaarsa godhuun isarra jiraata. Mootummaa haluu ba'u sirna haluu ba'u biyya kana keessatti yeroo dheeraa keessa jiraannee jirra. Kuni hafuudha qaba. Kuni dhaabbachuudha qaba. Kanaaf lammii ijoolleen tun mana isaan barbaachisa. Waan ittiin hojjetanii jiraatan isaan barbaachisa. Kana argachuun immoo kennaa osoo hin taane lammii ta'uudhaan dirqama mootummaarraa namni kun argachuu qabudha. Tokko karaa mootummaatiin ifatti kun itti beekamuudha qabaa jechuudha. Karaa uummata keenyaatiinis ofiif jechaa miti rakkoo kana kan isaan mudate. Dhuunfaa isaaniitiif yoo ta'e mana keessatti hojjetan keessaa gabbawuu hanqatanii achi dhokatanii wanta hundarraa gurra qabatanii taa'anii jireenya isaanii dhuunfaadhaa ba'anii hoofachuu danda'u turan. Kanaan kan isaan ga'e sabboonummaa isaaniiti. Eenyummaa isaaniiti. Kanaaf dhaabbataa jiru jechuudha. Uummanni illee kana dhaga'ee isaaniif birmachuudha qaba. Miidiyaaleenis haga ammaa baay'ee kan nama gaddisiisu miidiyaan biyya kana waa'ee miidhama kanaa tokkollee gabaaseen agarree jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan Facebook irra deemurraa kaafe lammii biyya isaanii rakkoon hagana ga'u ka gaaga'ama lubbuu namoota dhibbaatamoota aggaammate raawwatamee osoo jiru wanti tokkollee akka dhalateetti hin dabarsine miidiyaa mootummaa miidiyaa dhuunfaa ka Oromoon horii itti baasu hundumtuu miidiyaan jechuudha. Tokkoon isaanii ijoollee tana bira dhaabbatee rakkoo isaan irra ga'e takkallee hin dubbanne jechuudha. Kun qaaniidha.
qaanyeedha. Miidiyaan tokko waan ta'e dabarsa. Eenyurratti ta'e eenyutu waan san raawwate jechuun miidiyaadhaaf madaallee miti. Tatta'iinsa dabarsaa jechuudha. Tatta'iinsa dabarsuun kun mataa isaa dhaamsa dabarsu qabaa jechuudha. Miidiyaaleen kun aadmaa godhanii dhugaa dubbachuudhaaf irra walii galanii wanti kun akka sagalee gurra uummataan seenne gochuun isaanii dhugaa dubbachuudhaaf mirga amantaatiin soo laalte namoomaanis soo laalte lammummaa yoo laalte naamusa miidiyaatiin soo laalte waan garaa nama nyaataati karaa raawwatame biyya tana keessatti. Kanaaf wanti kun waggaa dheeraadhaaf rakkoo jiraate hin beekna. Garuu immoo ammallee itti fufuun isaa baay'ee nu raajee jiraachuu nu ajaa'ibee jiraachuudha. Kanaaf isa kanaaf illee qabsoo biraa akka nu gaafatu dadhabbii biraa akka nu gaafatu agarree jirra. Garuu immoo wanti godhame baay'ee nama gaddisiisa. Waan darbe dogoggora san fooyyessuuf amma gochuu ka qaban ijoollee tanaaf gurra ta'anii ija ta'anii ummata biratti akka dhagahaman akka mul'atan ummata irraa gargaarsi gahaan akka argamuuf irratti miidiyaan hundumtuu hojjechuu qaba amantaa jedhu qaba. Rabbiin nagaa wal nu argisiise. Kanatti aansuudhaan taateen gaafa makkatti galtee taatee hedduu haalaan nu gaddisiiste. Haalaan qismii keenya yookiin sammuu keenya nu cabsiteedha. Maaliif hoo jettan nuti akka nama keessummaa kamittuu simannu akka olumaawota yookiin keessummaa kamii simannutti simanne jechuudha. Kaleessa isaan qofaa miti ka simanne akkuma waliigalaatitti keessummoota keenya olumoota keenya simanne. Garuu taateen kun ta'uun isaatii fi hedduu nu gaddisiisa, hedduu nu cinqa jechuudha. Maaliif jennaan nuti shirri diinni nurratti xaxeedha. Shirra diinni nurratti xaxe kana isaan tokkummaa keenya diiguudhaaf nummoo shirri isaan honnoo jedhan kun tokkummaa keenya cibsa malee wanti tokkummaa keenya duuba nu deebisu hin jiru. Keessattuu taateen gaafsanii ani hedduu nagaddisiise. Alhamdulillahi rabbil alamin waa hundaa caalaa wanti sun ka isaanirra naa oolle akka nu salphanne san ka isaan salphanne waa hundaa olitti alhamdulillahi rabbil alamin irra deebi'e. Iddoo biyyoota adda addaati irratti taatee imbaasii adda addaatiin yookiin mootummaatiin illee nurra deemaa jiru haala gadi fageenyaan tokko taanee wal qabannee ka duraanii caala irree keenya cimsannee falmachuu qabna. Wanti uf duuba nu deebisu takka hin jiru jechuudha. Akkuma isaan jedhan isaanuu nu dhaamanii jiranii Oromoo taanee dhalannee Oromoo taanee duunaa jedhan har'allee immoo ka duraanii caala nuti waadaa qabna irbuu qabna irbuu hawwata keenya nuuf seenan qabna irbuu hawwata keenyarraa fudhanne qabna. Kanaafiyyuu wanti uf duuba nu deebisu hin jiru tokkummaa keenya cimsinee honnoo jechuu qabna. Kanuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kee Rahima Kusaa Cama. Guyyaa 17 wanti magaalaa Makkaa keessatti nurratti raawwatame waan hedduu laphee keenya nu cabsee fi miira gammachuu keenya gara gaddaatti jijjiirame. Haa ta'u malee gara biyya abbaa keenyaatti dhufuun waan gadda takka illee hin qabne. Wanti nu gammachiisu bakka sanitti jeneraalli keenya argamanii salphinni isaan nurratti geggeeffamaa ture sun isaan irra gahuu dhabuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin waan hundaafuu yeroo sanitti biyyi ormaa biyyuma ormaati. Namni heeraa fi seera biyyattii nagaa biyyattii eessisu rasaasaan naman eessisu nu isaan jilaa hin dheessine galma keessa jirra. Akka nuti achi keessa jirrutti rasaasatu nurratti geggeeffamaa ture. Maaf as dhuftaniin gaafiin hin jiru, wanti nuti dubbatame hin jiru. Taseenan xaarama manaa irratti tuksii nurratti raawwatanii ijoolleen lubbuu isaaniitiif ol kaanii ka dheekisan jiranii kam nurraa miidhaman jiranii ijoolleen 4 ka achitti miidhamanii qaamni isaanii ka lafeen cabee jira ka akkasuma miidhaman dhiitichaan miidhaman ka lafeen mataa kan dhidhiigetu jira akkasuma namni biraas kan lubbuun darba jira jedhanii ka dubbatame isaan kanneen akka hordoftan jedha dubbate kaleessa torbee hadhaa walii galatti isin bararsiisanuun jedhe garuu ol ka'anuun jedhanii yoo dhanitti bilbilee gaafadhu nuti keessaa hin qabnudhaan jedhe nama Arsiiti nama Ambeeku jechuudha. Inni kunillee rakkoon guddaan kan nurratti geggeeffamaa ture imbaasiidhaan hagammaa namni yakka kana nurratti raawwate gammachuun itti uffannee manaa baane daadhii qabannee manaa baane qorii qabannee manaa baane nu dhangaa harkaa qabna guutuu kennan nu jalaa jige. Osoo hadda isaan ta'e maal ta'a isa jedhu nu dhagahamuu qaba. Osoo isaan irra oole hadda biyyi kun nagahaa miti. Nuti nagahaan asitti hin gallu. Garuu alhamdulillah waan hundaa oli guutuun keenya jigee gammachuun keenya gadda jijjiirame jeneraalli keenya nagahaan nuuf galuuf alhamdulillah jedha. Kana waan ta'eef ammallee imbaasii keenya irratti nu hojjedha. Namni shira kana nurratti xaxe nama nuti himannu ka jimmaattis miti imbaasii keenya.
warra TPLF ti haga amma hiddi isii keessa jirti biyya sana keessa jirti hin buqqaane nurra hojjetaa jiran malee nu hojjetaan jiran ilmaan arseeta achi keessa jirtullee ankomii irraa qaba ergamtuu ta'anii deemutti jiran malee sabaaf gaafa hojjetan gaafa oromummaaf hojjetan ilmi oromoo akka salphatamuu fi osoo isaan achi keessa jiran shirri achi nurratti hin xaxamu jechuudha. Kanaaf shirri achi nurratti xaxamu kun gama imbaasiitiin illee ankomii guddaa qaba. Kanaaf yaadni kiyya kanuma galatooma. Jirtan walduraa duubaan obboleewwan keenya akkasuma hayyoota keenya illee gaafii deebii wajjin guddisaa jira. Amma immoo sheekha guddaa Sheek Jamaal Aliyyi wajjin jirra. Isaan ammoo har'a maaliif akka as dhufan ijoollee isaan gaafannaa kallattumaan gara isaaniitti. Bismillahirrahmanirrahim. Ijoollee dheengadda Jeneraal Kamaal Galchuu Simanneettee bakka takka walitti qabamtee achirratti musiibaan akka isaan hin fedhin ta'uun itti dhufte san isaan simachuudhaaf as airportii dhufnee jirra. Garuu hedduu nu dhagahame achi turre waan ta'eef yeroo sun ijoolleen tun ijoollee akka malee laffaatee akka jabatti biyya san dhayxee taate fuudhaaf hedduu nu dhagahame hedduu gaddine amma gaasilaa waan rabbi qaddare biyya galanii nama yeroo rakkoo beekanii karaa barbaachisaa ta'een akka bira dhaabbatan ammallee dhaamsi nuti asiin dhaabnu. Ijoolleen tun ijoollee achi teessee if dandeessee haadha abbaa isaanii dandeessaa turte waan ta'eef kana daran illee dabree waan uummata ilaalchisu miidiyaa fi waan adda addaa irratti hirmaachaa waan turaniif galata guddaas uummata biraa waan qabaniif ammallee uummanni illee asumaan akka yaadatan akka gargaaran dhaamsa dhaabna.